Lubbuyyee. Wayyee. Mana wayii deena nu asi. Okay. Dhagee bakka adeemi taphadhu. Taphadhu atillee taznaanna xiqqoo anillee rafamee deemee ishii. Garaa jabaatti. Garaa jabaattee maalee hirriba nagabeera. Ati guyyuu hirriiba dhuma jettaa. Jaartummateen teetii fi ni yaa. Ni wallaahi dhugaa dubbachuuf. Jaartii siyyamaan taaree maa ammadhee rafa mara koo. Akkamitti hammattee mee agarsiisi akka itti hammatan narsi agarsiisa. Moo ni beekta? Ela. Ela. Tiraashii reefu san fidiin agarsiisi deemu. Maal goota jaartii siyyaa akkatti hammadhaan hin beekamu. Si agarsiisuu qaba. Maal hammata jaalala faranjii kan iftaartii danda'e. Jaalalli faranjii qamaa godhan jaalaluma Oromoo kennaaf. Oromoo nama salachaa yoo taate amata takka bichiisa fayyada. Maal mana takka nama fayyada jaalalti Oromoo? Oromoo nyaa akkamitti wal Jaalala hanga qabrii yoo barbaade jaalala akka jaalala akka hanga qabrii yoo barbaade jaalala akka hindii kanneef si galee. Jaalala akka hindi eessaa funan Oromoodha. Kenniif qaxxee. Jechuun fakkeenyaaf inni jiraame cuftinuu inni jiraame hojumateetii si goonsa beekta. Okkoon guyyee nama Oromoo as biratti jaalala faranjii eessaa fida? Ka hindi eessaa fida? Hojii teetii si goonsaa fidi. Fadi jecha kana itti yaadi. Ani garuu WhatsApp naasutti hin jiru. Filaasifina xarraa. Jaalala Oromoo jaalaluma Oromoo jedhama. Yaa boo ani nan beektu fadi wallaahi. Amma ati imma imo sanii fi imo fi WhatsApp in wanta ani amma biyya Somaalitti gadi kottu siin jedhee maaliif itti dhuftaa dhaarama? Lakki jaalalli namni jaalatee waliin jiraatu akkuma biyyaatitti yoo faranjii fuudhe akka faranjii jiraata. Amma ani Oromoo fuudha akkuma Oromootti jiraata deemaa jechuudha. Tani maa akkasii warri hin beekaa. Wanni inni siin jedhee fatishaa innaa jaalaltii Oromoo fi Somaalee hin marattu. Si galee? Jaalalleen kee ati naa jedhu maali jedhee maali? Tuffiidhaa kun tuffiidhaa ijoolleen Oromoo jaalatan beektu jechuudha. Maal inni akkas jechuun? Laa necha akkasii fatishaa kiyya dubbii jechuun bareedaa kiyya. Oromoo maal jechuudha? Bareedaa kiyya. Jaalala inni jiraatu jaalala Turkii jiraatu kanaan jettuuf maali? Sukkoree kiyya. Habiibi kiyya qaali na dhagee haa lubbuun irraa hin jajjarin. Ati hin aarin mi'a yeroo ati yaartoon jiru tanaan jibbasii galee. Kanaaf singaa jaalala faranjii jaalala hindii. Kanaatu siyaasa ati yoo aaru mannaan akkanatti duniyaa tana akkana gadi akkana galabbatu ranaa jiran. Sigaree. Kan kun. Jechuun yaani wanti cuftii akkuma abbaan qaburraa beekta. Kanaaf temma mucayyoon sirrii yookaan jirtu. Wanti qabaa dalarsi galee. Sani malee akkasii. Qabaamaa Oromoon hin beektu Oromoon baruu hundaa miti bara Oromoo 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 jedhan akka Oromoo jaalala qabee kun jiru bara. Amma fakkeenyaaf anaaf itti obboleeyyanii anis akka barbaachisaatiitti kun biyya arabaa galee kabiraa ni jiraam. Jechuun laasiif immoo Oromoo taatee fi miti qabaa biyya kudha bareedaa. Hin akkamiin ta'a. Fiqiriidhaa bara jaalala bara. Beefati yoo Fiqirii jaalala bara. Akkana jira. Rakkoo guddaa keessa jira. Rakkoo cimaa. Mee Ana yoom naa agarte? Yeezi. Zeeree. Rakkoo cimaa keessa jira. Namni naan beeku malee. Azee. Dhuma hin goostaami. Kana jechaan rakkoo guddaa. Niin beeka ani ijoollee adaleetti naaf gala. Azee. Ni galaani? Maaliif akka hin Bara ganumaa sanaa beeka. Fitii ani beekta wallahi ani namni wanti jeena ana tuffitu malee ani ariifa naaf gala wanti kanaa keessaaf. Bakka siigalee mi amma siigalee haa? Mata yaadaatitti naaf galan jetti. Tokko akkasi fidi nama qaba. Akkatti Jiruu kamiif? Fatishaa kiyya jiruu kamiif? Waan qoqqoon na goote moo? Inshallah fatii kiyya wanti kee hin rakkatini wanti kee hin yaadini rakkoo hin qabu wallahi namni jiru waan jiru hin qabu. Waaw! Maal? Nama tokko kan irratti saphee rakkata. Sibichidha laa sibichidha. Maal beekaan? Kunoo. Sillee si bahee? Kunoo. Kunoo. Sagalee seeraan. Rabbi nurraa haa balleessu wallaahi. Ulfaata. Yaa Rabbi kiyyoo na qarqaar. Rabbi nurraa haa kaasu guyyaa waan ulfaatu. Fatii koo. Oo. Qishummee koo. Oko. Lubbuyyee koo. Oko. Damma koo. Oko. Oromticha koo. Qawwee koo. Jagnaa kiyya. Hayyoo kiyya. Tokkicha naaf humaa. Tokkicha warra Arsii. Oo takkitti warra Harargee qashtu qushummee. Qashtu shaashiyyee. Wayyee atis na faarsayee. Qashtu shumburaayyee. Wayyiyyee. Qashtu shaarbiyyee. Oh oh. Sharbiyyee. Anaas si faarsa Fatiyyee na jalaa waddu. Shaashiyyee. Fatiyyee. Lubbuyyee. Fatiyyee. Wayyiyyee. Qashtu shunkurtii. Wookoo. Jadi kabar? Mama. Dhufu jirti daaramma. Jirti. Irra Deemichi deem eenyu sobdaa miti. Dhagee haa dhufu jirti daaramma. Maal godhu? Lubbuyyee. Fatii kiyya na yaadne wallaahi na yaaddee lubbuyyee. Maal? Na yaaddee. Si yaada lubbuyyee. Innaa duba akkamittiin irra fanaan jirti lubbuyyee. Ani barsiidha akkana si hojjaashee bulee na gochuu. Wanta nama dalagaan qaba lubbuyyee sanamaaf. Wayii yaa Rabbi gaa. Lubbuyyaa deeme. Mee kottu na agarsiisi bakka reefu san si naaf ofaa kottu lubbuyyee. Wayii bakka teetii an akkas haa ta'u. Maal hin dubbattu lubbuyyee? Meesee. Biiftuu. Kino. Inni laata inni afna. Fatiyyee. Aku tamat. Lubbuyyee. Oye. Lubbuu koo. Oo.